Taatan isin hin fata. Eh? Ee, isiniin fatanuu deema torbaan as deemu. Kan qaraane ganama san ammaas. Ee, jajjabaadhaa hin booda laala. Ashartul khaamisu shartiin shaneeysaa izaalatu najaasati najaasaa deemsisuudha. Min salaatin waa sadii irraa deemsisuudha. Min albadani qaamarraa deemsisuudha. Huccuurraayis deemsisuudha. Wal buqa'ati baqa huccuu tantee fadayri jechuudha qulqulleeysi. Ashartu saadisu shartiin jeessaati. Satru lowrati jechuudha owraa sattara keessa teeyseeti armaa gad dhoysite Allahu akbar jedhe. Haya goojjoon xiqqoon takkaa'u dukkan. Mana kana keessa qullaa huccuu ol kaatee ka Allahu akbar jettee ka huccuun kaayyan sila dukkanaa wayiin anuu if harkaa miti rabbiin isin argu jettee ka. Dukkanti satrii namaan taatu goojjoon xiqqashoon satrii namaan taatu bishaan keessa dhaabbachuun satrii namaan taatu. Qullaa salaatuu salaata nama qullaa salaatee baduurra walii galan. Wahuwa yaqdiru haala dandayuun. Maal irratti? Huccuu kaayyachuu irratti. Waadduuratu rajuli jechuudha. Wasanni gartee uraaf dhiiraatti. Mina surrati handhurarraa ila rubbati. Amma gartee jilbaatti. Walamati gartee ka gabrittiitis kazaalika jechuudha akkasi jee jechuudha. Walurratu dhalaan bilisittiin kulluhaa gartee uratu cufti qaama isii uraadha illaa wajaa fuula isii maleedha. Ragaan kana irratti jecha Rabbii olaaneeti. Yaa ilmaan namaa, khuzuu fudhadhaa ziinatakum huccuu teessan fudhadhaa ihi. Inda kulli masjidin jechuun inda kulli salaatin bakka salaata hundaatti fudhadhaa ihi. Inda kulli salaatin. Shartiin shaneeysaa. Tanuma faadhataniin isin fatanuu deema. Akkaan itti isin fatan immoo anaaf beeka. Guyyaa duraati jechuun akka. Akkana waan qara guyyaa duraatii nutti hin jabeessin jaabar shufeerri. Akkana bakka qaraatanii irra kuttaniin isin fatana malee bakkaan fedhee isin haa fatanu kaa waan isin hin qaraa'isin yoon isin fatane na gaafadhaa tana nun qaraasifne jaa. Guumaan isin qaraa'isiin isin fatan. Guyyaa hollachuu holladhaa kaa hollachaa duba jartii salaata sagal jechaa duma kaa. Hayya shartiin shaneeysaa najaasaa deemsisuudha jee waa sadiirraa tokko qaama. Lama huccuu, sadii bakka itti salaatan. Ragaan kanarratti wasiyaabaka faxahirii wasiyaabakaan san qaama kan keetiis huccuu tan teetiis bakka kan keetiis hadiisni hundaanuu dhufee jira. Min salaat min albadan yoo huccuun xaara taatee qaamarra najisni jiraate hin ta'u. Ammas bakkattii irra salaattus xaara ta'u. Ammoo warri fuqahaa kun akiyyaan amma mana nama tokkoo dhayxa. Mana nama tokkoo manni san mana nama islaamaati. Amma majlisa kana yogguu dhufan sheekha ruumiin tun xaaraa jedhanii gaafachuun hin barbaachisu. Usteetuma Allahu Akbar jettee salaata. Amma sheekha keenya Sheekh Adam Faadhaa wajji Rabbi rahmataa godhuuf yogguu bakka takkaa du'aa'iidha takkaa maal bakka hedduu hojii deemuu ture. Hogguu dhaqan sheekni nu salaachisaa je'eetuma Akkasitti tokko tokkoon keenya kaa ka sheeyni nuu sijaajaa fidaan jenne abo waan xaaraa fidaa kaa ja tokko tokko. Namni kaan sheeka soddaa wayii dubbata abo waan xaaraa fidaa kaa ja tokko tokko. Maal irra garte tanarra sheeyni gaafiin mee najaasaa nu garsiisu kootuu yaa. Sheeyiraan. Zaara jetta moo maal jetta? Heraan zaara. Aslii waa hundaa xaara. Guyyaa keessaa najifamti. Waan najifame yogguu harkan irratti hin salaanne malee wanni tun guutuun xaaruma. Abbaan dhufee abbaan waan kanaa olaal armatti fincaantu jiru yogguu siin jeen ta'u immoo. Akkas. Shartiin jeeysaa owraa sattarachuudha. Walii gale warri beekumsa qabu baduu salaata nama salaatee alaa fasaadi salaati man salla uriyaana. Baduu salaata nama salaatee qullaa. Wahuwa yaqdiru haala dandayuun jedhe. Amma wa yaqdiruun kun maaliif maal baase? Yaa ayyuhal laziina amanu taqullaa haqqa tuqaati. Dhugaa Rabbi sodaadhaa jedhe. Huccuu waan uffattu yogguu dhabde waan salaattuun qulluma ol kaatee Allahu akbar jedhe. Ammoo kitaabni fiqii akki jedhu warri akaama horofa gama duraa kanatti biyyaa horofa. Horofa fuuteetuma gama duraa kanaa fi hanga kana akkanatti itti diddibda. Horofni waan dhoysullee beek. Wa xiqqasho coraa kana gubbaa ni tatta'a. Ee qullumoo ol kaatee Allahu akbar jette. Hogguu guyyaa qiyaamaa qullaa maa salaatta Rabbi siin jee hore Rabbii kiyya huccuu mataa kiyyaafillee niin dhabe gandallee huccuun salaatuun nukkannaa jeetiin dhabe nan dhiiftu jeetumaan akkasi salaate kaayyattaan. Ee guyyaa qiyaamaatis nama gaafataa baras deema. Qaallicha tokko ka badii keessatti hongagee Rabbiin nan dhiisuu beekeeti ilmaan isaatii yogguu nan du'e ibiddan na darbaatii yogguuniifiin gubadhee dhume lafee tiyya san fuudhaa daakaa qilleensan na azooraa jeen akka Rabbiin nan qanu akka Rabbiin nan xuuy Rabbi jalaa hin baa. Ijoolleen isaatiis ta'e isarraa hamtuuti akkasuma godhan. Ka'een Rabbiin ka baharirra azooramee fi ka gaararraa wali qabee odeessii yoo yaamee maaliif akkana hin goote jee soduma teetii akkana na godhe amma waluman na qabdee jeedha. Soduma tee suma jalaan baan akkana na godhe jee deem si araarame jannata seeni jeen. Si araarame jeen jee Rabbi mee hanga Rabbi garaa bal'atu laala. Akkasi badii balleeyse. Soduma teetiifin akkana hin godhe jeen. Eega soduma tiyyaa bakka kana gahe deeme jeen. Haayya. Ee, ni galteeti dubbiin. Waan dowratu irra yuule. Wasanni owraa dhiiraa handhurarraa hanga jilbaatti gurra isin calawu. Kana irra walii gala hadiisaa fi quraanaa fi khuzuu ziinatakum inda kulli masjidin. Wasana handhura tana gubbaarraa qabdeetiin likkii wasanaa kanaan Akkanuma duydatti ichi baata laal. Likkii handhuraa kanaan akkanumatti. Ammoo as yoo jaabboon salaatuun hin ta'u maal. Osoo ceekurra humaa isin hin jirren salaatin hadiisa jiru jira. Gaafa immoo waan harmarra kaayyattu dhabde harma ol qullaa salaatuu isin ta'a. Amma jaabboon jechuun surraa baqallaa akka waan aadaa kana. Ee. Harmarra akka waan aadaa qallayyaa qabu ka. Saniin salaatuun hin ta'u ka. Ceekuu guutuu wayii isin hooyise. Eh? Imaamuma faadha akkana firra kee. Eh? Alaa ati qashee ummi maayasa uli salaat. Maayasa uli waan salaataa bal'atu. Wooma fedhe jechuu shee'iin san ansoolaas imaamaas wooma fedhe kumbulallee shee'ii takkallee taate ofumarraa kaa'e. Eh? Eh? Waajibinnaan ee maa beeyna surratti wal rugbati yoonii fi bakkatti kana yoonii fi mul'ate umaatii maka armaa oliin yoonii fi gartee qomatan hanfaa si mul'ate. Yoonii fi gartee bakki harmaa kunii si mul'ata. Harma kan kee danda'a kan keeti. Ka dhalaatu hin taane malee ati maal qabdaan. Handhurarra amma jilli gartee yogguu jilba qabatu darasuma faa kolkolo. Ka yogguu inni kana jilba qabatu darasaadhaa jira gariin shurraabninis ol deebi'ee shamizni ol deebi'ee haarruun ka mul'atu. Haarruu beeyte? Haarruu? Baqaqaa? Kasan mul'atuutiitu gartee jira. Hin ta'u salaanni isaan. Ana kan jiru kaayuuma sani. Mina surrati ila rubbati jenne wala matu gartee kazaalik. Bilisittiin cufti qaama isii owra fuula isii malee illaa wajhaa wa kaffeeha. Illaa wajhaa wa kaffeeha. Shanacha isiitii fi walurratul baaligha kulluhaa awratun fi salaat hatta zufra wa sha'ra illaa wajhaa wal wajhu ay wal wajhu wal kaffaan wal wajhu wal kaffaan min al-urratil baaligha awratun kharija salaat bi i'tibaari an-nazar كبقية بدنها وأما عند الشافعية فالأرة كلها أورا إلا وجهها وكفيها الصلاة Fuulaa fi shanacha lamaani bakki owraan ta'in. Wadaliilu qawluhu ta'aalaa yaa banii aadama khuzuu ziinatakum inda kulli masjidin. Cufa yogguu salaataa ol kaataniitu huccuu uffadhaa salaataayii. Ayya.